bilasadit barakuma la mafi digdami sadi akamjir tu kabajam tota da wato ta kenya ogm sirra wadu sunitamna wadu walin ani baug jiratim ethiopian lam milebi yala sagaltam seirana la barbaachat bura ratti bopan to achuim tem gadabultum debala ta qabam lam milem bi yala sagaltam afi kanen isan walin ta un kara seiran alatin barbaacha warqi fi albuda wambro ratti bopan to achu umni walote kafi nagen ethiopia beksisi namon seiran ala oso ayyam hin qabatinin barbaacha albuda ratti firmaachun to ataman jedaman kunenis nanle gambella fi benishangul gumuzitti wajjata akaturan polisin federala ibsa kamisa ebla japon mabdedem sadi fula media wa sarratti basin beksisera lamile biyala barbaach albuda seran alarti ratti bobban biya kam irra akkataan ibsa mubatus biya ke sagaluf ragale barbaach so arkain qabani jedame visa galumsa sanada qabatama fi hayya majrenya kanen hinqamne lamile biyala afurta mishani fi lamile ethiopia isan walin kan hidata qaban sadi nanno gambillati to atamani qoranno ratti gaggeffa majraje ibsichi ibsa sabasin tuwal fakkatun sanadota ethiopia tin gafa to kan hinqamne lamile biyala afurta mitorba waldale unfa sagali fi lamile ethiopia torba atamani qoratama akajiran humni walo nagenya fitika beksisera biyettin sektara albuda rafayedam to akahintanef kara seran alatin albuda kontrabandin biyettin sektara albuda rafayedam tun akahintanef kara seran alatin albuda kontrabandin oso biya basani biragayira jeda humni walo sabase kanan lamilin biya ala fi ethiopia seran ala albuda basaturan irati tarka finjal kabe nanole gambe la fi benishangulit furatamin qofa kan abatu mitis jeda ipsichikon deenyu makana namoni albuda kara seran alatin gara biyota ollati gesu jedaman sadde tamisa di to atamo polisin federala ipsi turunisa niyada tama lamilen biyala namoni dunfa lamile ethiopia ta ani fi waldarin dunfa tigafatamu masani murtaye yakka qabeenya alboda biyetti ratiti ye fatira watan kunneni sarka fi arkatti to anno jala olchun kandanda ame haluma ero awasatin ordo fi fi operationi cima humni walo kun tai seni jedame Ethiopia tinamoni milione sadi tukala bana no gogin sami daman wala kawaga ke sati gergar sata tama kabar badani mamam muzayin kader akatanu tide sam Ethiopia tinamoni milione sadi tukala mana no gogin san mi daman wala kawaga ke sati gergar sata tama kabar badan himame jira dabani motu mota gam to mani akabek seti na no romia ke sazoni bale borana bale baha guji guji litafi na no sumale afdari fi dawal liban akasumas ummani Ethiopia kibana konsofi omo kibake satimi dahaman irgahe jira wajirak indomina dimana momad abatamu tumu tagamto mani tidabaludan sektara hunda ke sati debi dafani fi tan kamfi wan murte so tanis adaba famani jiru kama biratin Ethiopia ke sati namoni miliena didami afurta nano koginsan midami ke saka jiratan kanipsa meyota unan nole kanneni tinamoni milena kudasadi tan gargar sinita asfama jedame gama miliona kudasadi kesa miliona sagalif gargar sanyata kenof kan yadame yotau kana gochuf ammo dollara amerika biliona lama tukashan akabar bachisu hima mechira fala goginsa nanno romia fi somale troba cima roben namo takuma libbala ma sodoma midamu kendesi gargar sanamoma abatamo tumota gamto manitti beksis Jira. Gareno geso ta dabata malaka dunya de gesa foyen sadi nagde bi yake saftai sulal tise marina ngaw ta etiopia warin ta san kanadim se garin ratti hobata mutaw bi xem altu faisa dabala takabdim Gareen ogeessota okay, so dhaabbata maallaqaa addunyaa IMF deeggar fooyya'insa dinagdee biyya keessaaf taasisu ilaalchise mariin aangawoota Itoophiyaa waliin taasisan kan adeemsi gaariin irratti hubatame ta'uu beeksise. Gareen ogeessota dhaabbatichaa bitootessa 27,2023 irraa kaasuun Finfinneetti turtii qorannoo teeknikaa guyyoota 10 taasisaa ture erga daawwannaa isaa xumureen booda ibsa toora isaa irratti eebila 7,2023 baaseen ture kana ibse. Marii taasifneen aguuggidee garsa dhaabbanni maallaqaa addunyaa fooyya'insa biyya keessaa irratti qabaatu ilaalchisee adeemsa gaarii agarree jira jechuun ture. Alvaro Pires kan gareen jila IMF hoogganan dubbachuun kan eerame. Mariiwwan walgayii baankiiwwan addunyaa IMF torbaan dhufan keessa Washingtoon DC'tti gaggeeffamu irratti akkasumas isaan boodas akka itti fufu ibsichi dabaluun himeera. Sagantaa fooyya'insa dinagdee biyya keessaa mootummaan Itoophiyaa rakkoolee dinagdee furtuudha jedhaman furuuf akkasumas humna qabeenya biyyattii
fayyadamu jechuun wixineessuun socho'aa jiru. Kan boqonnaa lammaffaa sagantaa fooyya'insa dinagdee biyya keessaa haala gaariidhaan akka ilaalan IMF beekseera. Dhaabbanni kun baatii bitootessaa keessa sochii biyyattiin nagaa fi tasgabbii walitti fufinsa bakka turetti deebisuuf jecha walitti bu'insa dhaabuuf waliigaltee mallatteessite. Akkasumas deeggarsa namumaa fi tajaajiloota bu'uuraa Tigraayitti adda citee ture bakka turetti deebisuuf hojii hojjetamaa jiru haala gaariidhaan kan fudhatu ta'uu ibsu Reuters gabaasee ture. IMF sagantaa deeggarsa Itoophiyaaf taasisu akkasumas biyyattiin dambii idaa haquu fi fooyyessaa haala kanfaltiin itti raawwatu biyyoota garee 20 akka taasifamuuf gaaffii Itoophiyaan dhiyeessite kan ture sababii waraana waggaa lamaaf turettiin ture. Waraanni walwaliinii lubbuu namoota 1,000 fi qabeenyaan doolaara biliyoona hedduu baasu akka baatu ordofsiiseen walqabate Itoophiyaan deeggarsa dinagdee dhaabbilee fi biyyoota lixaa irraa argattu irratti dhiibbaa olaanaa taasisee ture. Bilumbargi akka jedhetti Itoophiyaa badii waraanichi irraan ga'e deebiftee ijaaruu fi hanqina sharafaa biyya alaa aguuggachuuf kanfaltii oomishaalee galii barbaachisoota raawwachuuf deeggarsa ishee barbaachisa. Badii namumaa fi qabeenya waraanichi ordofsiiseen alattis biyyoota Afrikaatti maallaqni investimentii olaanaa keessatti baafamu keessaa tokko kan taate Itoophiyaa irratti dhiibbaa taasisuu fi sarbamoota mirga namumaa waraanaan walqabatee raawwataman jedhamaniitiin baankii addunyaa fi IMF deeggarsa isaanii dhaabanii tursiisuu Bilumbargi gabaaseera. Sababiiwwan waraanichaa fi haala addunyaatiin Itoophiyaa hanqinni sharafaa alaa olaanaan kan mudate yoo ta'u waggoota darban lamaan keessaa gatiin shaqaxaa olaanaan mul'achuun alattis hanqinnis mul'atee jira. Waliigalteen nagaa mootummaa Itoophiyaa fi TPLF jidduutti dhuma onkoloolessaatti Afrikaa kibbaa Pirootooriyaatti taasifameen waraanni akka dhaabbatu taasisuun alatti ergasiin booda kanneen miliyoonaan lakkaa'aman gara jireenya idileetti deebi'uuf yaalii taasisaa jiru. Badii waraanichaan qaqqabe deebisanii ijaaruuf doolaara biliyoona 20 akka barbaachisu aangawoonni mootummaa Itoophiyaa dhiyeenya dubbataniiru. Manni murtii waraanaa Dimokiraatik Koongoo namoota jaha ambaasaaddara Xaaliyaanii ajjeesan jedhaman irratti hedaa umrii guutuu murteessee Caaltuu Fayyisaa. Manni murtii waraanaa DR Koongoo namoota jaha ambaasaaddara Xaaliyaanii ajjeesan jedhaman irratti hedaa umrii guutuu murteesse. Ambaasaaddarichi Luukaa Antaasiyoo bara 2021 keessa osoo konkolaataa UN imalaa jiran ture. Namoota biraa lamaan waliin aleellaa riphee loltootaan raawwatameen kan ajjeefaman. Konkolaachisaan ambaasaaddarichi konkolaataa oofaa turan jalqaba itti aansee ambaasaaddarichi erga ajjeesaniin booda eegduu isaa butanii kan fudhatan. Haa ta'u malee eegduu butame oolchuuf duula taasifameen dogoggorri raawwatamuun innis lubbuunsaa darbeera. Taateen kunis kutaabaa biyyattii bakka garee hidhattootaa keessa socho'anitti ture. Isaanis sagantaa soorataa UN'tti sagantaa nyaata addunyaa WFP daawwachuuf daandii paartii biyyaalessaa Viirungaa kan UNESCOtti galmaa'eetiin osoo imalaa jiranuu kibba magaalaa Gommaatti Aleellaan irratti raawwatame. Namoota ambaasaaddaricha ajjeesuuf dhukaasan keessaa shanan isaanii amajjii 2022 keessa to'atamuun mana hidhaa waraana magaalaa guddoo biyyattii Kinshaasaatti argamu inni Doolloo keessa hidhaarra turan. Shakkamaan jaabbaan garuu baqarra jira jedhame. Abbaan Alangaa imatamtoonni garee yakkamtootaa erga konkolaachisaa Mustafaa Milaamboo ajjeesaniin booda ambaasaaddarichaa fi eegduu isaa to'achuun maallaqa gaafachuuf turan jedhe. Abbaan Alangaa Goodee Mambuusaa jarreen kunneen akka du'aan adabamaniif gaafataman. Abokaatoon imatamtootaa Joseph Amizaatti BBCtti akka imanitti murtee hidhaa umurii guutuu kanarratti ol dhiyyachuu fi dhaddachi haqa qabeessa akka hin turre kaasuun namoonni aleellicha irraa lubbuun oolan afur keessaa tokkolleen ragaadhaa akka hin dhiyaatin abukaatoon kun himan. Akka abukaatoo kanaatti shakkamtoonni hunduu kan duraan miindeffamuun dogdoggee konkolaachisaa turan yoo ta'an maatii miidhamtootaaf beenyaa doolaara miliyoona 2 akka kanfalan itti murtaa'eera. Israa'el Tel Avivitti haleellaa konkolaataan tuuristiin tokko ajjeefame torba ammoo madaaniiti jiru dabalata qabna. Israa'el dhiyeenya bishaan Tel Avivitti haleellaa konkolaataan raawwatamuun oolle jedhameen tuuristiin lammii Xaaliyaanii tokko yoo ajjeefamu kanneen biroo torba ammoo miidhaan irra ga'u maddi wallaansaa biyyatti himan. Ministeerri dhimma alaa Xaaliyaanii namni ajjeefame lammii biyya isaanii Alessaandiroo Paarini jedhamu ta'uu adda baaftee jirti jedhame. Waraabbiin viidiyoo bakkichaa waraabame akka mul'isetti konkolaataan tokko garagaltee yoo poolisoonni Israa'el dhukaasan agarsiisa. Poolisiin naannichaas shakkamaan haleellicha raawwachuun shakkame qondaaltootaan ajjeefameera jedhame. Haleellaan kunis erga guyyaa jimaataa obbo Laallammummaa Biriitishii fi
Israel kaban lama dukasa West Bank kesa terati banamente aje famuna atisani minamte mboda dam polisi in Tel Aviv namni mrensa waga furtamishan taifi konkolata kiate kabati toko akabiyati saati kula toko vide ikakule shanrati magala tidan di namo nibilani raymalan irraofun oso ingaragalin namo tayeduro kutejaran polisi in bufata bobaade inyatarga moturan oso gara bakatati sanati fiki indura iya dagan achinis konkolati sa konkolata sanargun akad abbatu fiyali taasfamin isad abundan dami jaran tajajil ambulansi Israel kajeretti hari la jadami kanana rattis wali galati turistoni saddeet hari la nacci famanirum kanne miraman kesa ammo sadani sani midda giddu gala kana furammo midda tikkan irragawu imame ministeri dimmala xaaliani Giorgia Meloni tora twitter asani ratti dobbo parinitin gaddola natti dagami bsun adelichan gocha gara jabina jedanirum tate kana ordofonis ministeri momme Israel Benjamin Netanyahu yali gocha shoror kesa kana kolachuf misenso ta policy fi warana egga tasoccho su wajir sani mem akkasumas Netanyahu West Banki bakalillan tirawotame qaman dakun dawanirum halellawon kun israiyan ittisa Israel edowon qabenya gare milishota Palestine Hamas kante kibali banu sifi Gaza ratti halella rawote saati wal murasan boda mudatem waranichi sarellan sarrawota roketti won sodome afur Libanira gara kaba Israel itti kamsedar bigarichan akadu kafa mehimamef debi jedam ergejel qabator bankana polisonne Israel masjid al-Aqsa kisati halkala mafsa katayin sagagge sani boda muddabri Yerusalem itti cimeti jiram Kabajamu dawattoota keenya oduu guyyaa irraa kopheeffannee xumurreetu jirraa waan nu daawwattaniif galatooma.